Arjooma keetiin nu badhaafte diini rahmata keetiin. لك الحمد ربي arjooma keetiin nu badhaafte rahmata keetiin. بسم الله maqaa rabbiitiin jalqabna الرحمن الرحيم tola isaa barbaanna waan hojjennu rabbiin of gargaarsifanna الحمد لله galata galfanna inni nu gargaarraan takka maal dadhabna rabbitti baqanna waswaasa shayxaanii nu badhaafte diini rahmata keetiinii. Ergamaa rahmataa kan rabbi nuu kenne muhammaduu keenyatti rahmata buufanne rahmataaf nageenya hamman hin jedhamne ahliidhaaf sahaabota kan lakkoofsa hin qabne mu'mintoota hundaaf rahmata kadhanne itti dhangalaasuu kana dadan qabne gooftaa rahmanni isaa waa jalaan hir'anne isa harkaa barbaanne takka biraan dhabne rabbi si kadhanne nu badhaafte diini rahmata keetiinii. Ergaa koo salaamtaadhaan hin jalqabadha salaamtaa islaamaan sinitti dhaamadha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نرى جوابدها ميك الله سمرا نرى كبلدا أهل لا إله إلا الله دانا جالدا ما الكوزني تايتنا رقل فدا obboleewwan koo ammas si yaadachiifadha du'aa keessanii na bira dhaabbadha rabbiin irraan nu ga'e nagahaa dargaadha kunoo na gargaarraan dhufee na simadha isin na simanna waa isinitti madda minaa dhaggeeffadha gurra qalbiitiin nu badhaafte diini rahmata keetiini. Osoon ergaa biraatti achiin tarkaanfanne kan rabbiin keenya islaamummaa nuu kenne alhamdulillahi jechuu akkan irraanfanne karaa diinii haqee kan nuti qabanne osoo amanuu baanne silaa waa salphanne akka jara sanaa nuti silaa banne silaa akhiraa miti duniyaattuu salphanne arjooma khaaliqaa keessa badhaafamne. رحمة ساكي رب منو كنه يا خسارة كنيا يوتين فيدمني تولني نو كنه رحمة ساتيني نبدا افتديني رحمة كيتيني لا إله إلا الله يا جت قرر جت جت جالو تمطر قنيك من دم هم غيارا يا نمت ربك زيتل جرا لا إله إلا الله بدا زهندر ربي سفلت الدنيا كنرا لا إله إلا الله قل في بنكرا يا نما كنرغت بوت تكرارا الدنيا آخرة سيتل جراني نبدا افتديني رحمتك تيني نمني لا إله إلا الله فهمه ولان دنيا آخرة زرا بنمه داندي دبنكم أنا مرة دمي إسرق به فمبيون إرقمه قرآن نبي كن يتبو فمه وأن تبرف وأن نفوزة نوهمه لا إله إلا الله دفرق دابمه كفروا فمنوا نمنا الدنبا فمه جنني فزامني كنا في جارمه قريم خسارمه قريم ملكوفناني نبدا في رحمتك ديني لك الحمد ربي أرجو مكتني نبدا في ديني رحمتك ديني لك الحمد ربي أرجو مكتني نبدا في ديني رحمتك ديني يا نمك لا إله إلا الله جبسك بات ربي تساتي معنا جيتك نايو قلبي رتاي لمو كرابي راهن مدنده أواجه ربي الراهر كمينو كه مخلوق كبرونا من نجابه كان اسبي ربي كان خشيطانته كان اتخازاره كان مرادته وياده والقه طول ربي تيني نبدا في ديني رحمتك تيني. Yaa nama laa ilaaha illallah gale wayta mana isaa keessatti kan laale namaaf gadin jedhu Rabbi ofii malee olaantummaa Rahmaantu qalbii isaatti gale. Amri Rabbi yaadaa gabbahee ol galee ol ta'iinsa qawli Rabbi hawwuu malee yaa nama laa ilaaha illallah galee amri muslimoota yoo yaachise malee dagatee harraanfatee takka oleen bullee gaafa namaa tole akkas fahmiin diinii nu badhaafte diinii rahmata keetinii. Yaa Rabbi. Yaa muumina Rabbii fitaate garbichaa galma diiniin kee har'aa borsi tolcha. Wanti nu gabbarru Khaaliqa tokkicha Nabi Muhammadin qabna nabiyyicha. Gaarii waan gabbarru ofii soqee tolcha. Kanaan ajaa'ibaalee galata Rabbicha. Wal jaallachuu badhaafamne Rabbiif jecha. Haa eeggannu daangaa Rabbiif nabiyyicha. Rabbi isaa nu khalqee galata isaa galcha. Akka nu kennu jaalala nabiyyicha. Ganna gameessicha. Ergamaa isiif jenne nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Share godhaa, share godhaa obboleeyyan kiyya mee. Ayyaa bareedina amantii Islaamaa wallahi Rabbiin keenya nu badhaase ni'maa alhamdulillahi yaa mootii alamaa amantii Islaamaa tolchaa jiru namaa. Furmaata rakkinaa kulli ilma namaa silaasatu hiikaa rakkina alamaa duniyaatti gammachuun ittiin jiraatama har'atti hin jiraate boru badhaafama. Yaa Allah yaa Rahmaan sabaata nuu kenni nu badhaafte diini rahmata keetiini. Wallahi diini kana numa badhaafamne. Cirrachan seenaa warqii nu baadhanne nurka jiraaf dahba ta'uusaa daganne haqiiqaa sadarkaa isaa kanan fahamne ummataan argatiin kana yoo mil'anne tu arganii silaa hiree nuti arganne. Amantiin ilmaansaa dubbatame dhumne qajeelaa bareedaa kan hin jallifamne yoo yaadanne Rabbiin galata galfanne birraa darban qabne nu kenne Rahmaani nu badhaafte diini rahmata keetiini. لك الحمد ربي أرجو مكيتيني نبلا ديني رحمتك ديني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجمتوتا في هردفتوتا بيجي جماعة نور الشمس الأورومو هندي خيسنو بقى قرتي رمضان إسين جيجة تشنج بربادة gama biraatiin immoo insha Allah yoo Rabbiin taate tana booda gartee peejii keenya kan lammaffaadha Juudii Khajaamu insha Allah follow nu godhaa akkasumas like godhaa achirratti gartee yeroo lammaffaatiif achitti gartee live isinii dhufna waan Rabbiin nu beeksisen achitti gartee wal agarra insha Allah Juudii peejaa insha Allah sanirratti wal agarra. Arraan tan ammoo gartee waan gabaabaa waa'ee Ramadaanaatirraahi Sheekh Miftaahuddinii fi akkasumatti anilleen gartee waan takka takka gartee waan Rabbiin wal yaadachiisaa jee waan gartee Rabbiin nu beeksisarraa isinii himuu dhufne insha Allah. Tana booda gaamee Sheekha. Ifama anis insha Allah ta'ala wanni obboleen Islaamaa hundi keessanuu durarratti baga Rabbiin Ramadaana waggaa 1441 isin gahe jechaa hundi keessanuu warra Rabbiin Ramadaana kanarraa eebala Rabbi nu haa taasisu. Kullu caamin وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله. ربي بك هندت دلقاتين نروها قبلو تكو دليني رب نروها قبلو رمضان خنا رمضان خيري رمضان الأكوبة خنا نروها فوري ديمو أكسمتي رمضان ربي دلي تنتنو أرارمو رمضان خيري لي غرا اتيرغنو رمضان اتي والجالنو رمضان اتي رحمة تنفنو رمضان اتي هالا في باخي نغرغارو أكسمتي رمضان اتي يتيم غرغارو رمضان اتي مسلمني اتي بينتو الدنيا قلتون اتي بينتو ربنا هاتايسو ان شاء الله تعالى جتا رمضان خناف ان شاء الله ارى نسياتك تك وليفدامنا يرو رمضان خنتي شيطاني هدا مفدما هدا مفدما اوسو شيطاني اوسو هدا من الو سابا تاجر مالف جنان يرو ما تنتي نمي هدو خن yaa'ii wali godhuu jira. Dhiiras haa ta'u, dubartis haa ta'u, nama walitti mufatuu jira. Nama keessaa shayxaanni hoggaaniif amma bahuu deemu kanatti yaa'ii nama jaarsa jaartuu idduutti uumaa, obboleessaa fi obboleettii idduutti uumaa, akkasumatti ammas haadha fi abbaa idduutti uumaa, haadha fi ilmoo idduutti himaa, haadha ilmoo fi abbaa jidduutti uumaa. Shayxaan dalagaan shayxaanaa yeroo kanatti, yeroo bahuu deemu kanatti, shayxaanni saffisaan hamtuu facaafatee, hamtuu facaafatte tun haga Ramadaana kana keessatti illee haga takka nama gaggabsitutti hamtuu facaafatee Ramadaana booda itti deebi'uudhaaf shayxaanni qophiirra jira jechuudha. Kanaaf wanni ammaan tana yeroo ammaa kana mul'achaa jiru nama hedduu wal dhabuu jira. Nama hedduu guyyaa arraan tanaa keessatti kan ijiti ijaan agare nama hedduu wal dhabuu jiru jira jechuudha. Nama hedduu waliin mufatu jiru jira. Nama hedduu wal jibbuu jiru jira. Nama hedduu jecha wal duuba wal hamachuu jiru jira. Yeroo Ramadaanni seenaa deemu kanatti jechuudha. Namni wal jibbaa jiru kun waan Islaama irraa barbaachisu miti. Baatii Ramadaanaa hoggaaniif dhufte akkuma ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam nu himanitti, akka sahaabaan ridwaanullahi alaihim dabarsanitti, sahaabaan aslan ji'a Ramadaanaa ji'a 6, hoggaa Ramadaanni bahe ji'a 6 yaa Rabbi nurraa qeebale jedhan. Hoggaa Ramadaanni dhufuuf ji'i 6 fi yaa Rabbi Ramadaana nuun gijaanii Rabbi karatanii gama Rabbi deeman. Maaliif? Ramadaana kana keessa halkan takka tahan halkan takka tan guyyaa 1000 qixxaattu jira. Baatii 1000. Baatii 1000 tan qixxaattu jira. Akkasumatti salaanni ati salaattu salaata dachaa meeqatti siisa. Salaan tokkichatti salaatu baatii Ramadaana kana keessatti darajaa baatii Ramadaana nu qabdu jecha namoonni hedduun, namoonni akka sahaabadhaa taabiyaa salafaa kun hoggaa Ramadaanni dhufee Ramadaana qalbii qulqulluudhaan wal simachuu turan jechuudha. Insha Allahu ta'ala nutilleen qalbii qulqulluudhaan hundi keenya irra walii kunnee afuuna lillahi waliin jennee Ramadaanni nurratti seenuu qaba. Osoo nuti wal lolaa Ramadaanni nurratti seenuu hin qabu jechuu barbaadeeti. Dhugaadha. Maali, ammallee gama biraatiin yeroo hedduu yeroonii fi Ramadaanni seene nuti yeroo baay'ee jechuu afoonaan illaa jenna. Garuu immoo Ramadaanaa jecha osoo hin tahin namoota miine hundaahuu jechuu kan nu miidhaniifillee, akkasumatti gartee waan balleessine hundaahuu baatii tana keessatti baatii gartee nuti itti toobannee karaa Rabbii itti deebinee duuba gartee waan gartee keessa carraakkachuu qabnu jechuu. Maaliif jennaan namoonni baay'een akka waan baatii Ramadaanaa tana qofaaf jirtee afoonaan illaa waliin jechuu osoo hin taane qalbii qulqulluudhaan, onnee qulqulluudhaan, akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuun jee والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين jaa, irra walii dabruu jechuu. Badii gartee inni si miidhellee irra caaltee fi irra caalaa namaadhaa taatee jechuu, akka Rabbiin guyyaa qiyaamaadhaa san badii gartee nuti arraan tana obboleeysaaf eeybii gartee inni si godhe, miidhaa inni si godhe, hammeenya inni si dalage osoo beeytu, osoo waan kana immoo gartee bahuu dandeeysu, duuba gartee Rabbumaa jecha irra dabruu fiidhaatiitutu dirqama tahaa jechuu. Ramadaanni dhufe qofa osoo hin taane Ramadaana boodallee irra walii dabruun dirqama taha. Gama biraatiin duuba inshaa Allah arraan tana wanni dhufneef Ramadaana kana gartee akkamitti qeeballa? Ramadaanni kun haala kamiin gartee jiraachisuu qabna? Baatiin tun baatii akkami? Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون jaa duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yaa ummata gartee tokkichummaa Rabbii amantan, baatiin tun gartee akkuma isin duratti ummata isin duraati irratti dirqama yookaan waajiba taate isin irratti illee duuba dirqama goonee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Baatii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dirqama nurratti godhe akka nuti isa sodaannuuf, akka gartee nuti taqwaa qabaannee gartee if refresh if goonee gartee gama Rabbii deebinuuf, akka sodaan Rabbii nuu dabalamtuuf Rabbiin duuba baatii tana nuu fidee jechuu. Baatiin tun haala kamiin duuba keessa jiraachisuun nu barbaachise yaa obboleeyyan kiyya? Baatiin tun baatii ittiin gartee irriibaan dabarsinu, baatii gartee Ramadaanni dhufe jennee gartee nashiidaa itti dhaggeeyfannu, baatii gartee akkanumatti gartee rahaa itti goonu osoo hin tahin baatii keeysa gartee kheyrii heddummeeyfannee, qaraatii Qur'aanaadhaa keeysa heddummeeyfannee, Rabbii keenyaaf tawbaa deebinee istighfaara gartee goone, baatii gartee nuti Rabbii keenyaa walitti araaramnu jechuudha. Maaliif jennaan ilmi namaadhaa ji'a 11 guutuu badii dalagee waan adda addaa keeysa ture, baatii gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeeytii isaatiin Rabbii isaatiin walitti gartee nagee uume, duuba gartee Haaliqa ifiitii walitti dhiyaatu jechuu. Tanaaf duuba Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko gartee akkana jedhan osooni fi khutbaa godhaadhaa jiruu Jibriil alayhi salaam duuba itti dhufanii waa sadi gartee aamiin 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 jee ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Duuba hoggu kana asaabaan Rasuulaa sallallahu alayhi wasallam yaa ergamaa Rabbii maaliifi gartee aamiin aamiin hoggu sadi jette jennaan akkana jee Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Bar Jibriiliitiitu alayhi salaamii dhufe du'aayii sadi naa godhe du'aayii sadeen san gartee saniin anilleen gartee aamiin je'ee jee duuba. Maali wanni sun jennaani nama gartee osoo haadhaa fi abbaan isaadhaa lubbuun jiru haadhaa fi abbaa isaa kaaddamatee isaan tajaajilee isaan jalaan jannata hin barbaaddatin Rabbiin rahmata irraa haa fageessu naan jee aamiin je'ee jee duuba. Subhaanallah. Duuba nama ammallee maqaa kee hogganii fi gartee dhawan qorqodaa namaa katee gartee duuba hadiisa biraatiin illee irra qorqodaan namaadhaa duuba gartee nama maqaa gartee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hogga bira dhawame ergaa keenya irratti gartee Rasuula keenya irratti salawaatan buufannee jechuudha. Duuba nama maqaa kee hogganii fi dhawan salawaata sirratti hin buufne irraa salawaata sirratti hin buufne Rabbiin gartee rahmata isaarraa haa fageessu naan jee aamiin hin jee jee duuba. Sadaffaan maali duuba yaa obboleeyyan kiyya? Sadaffaan waan amma keessa jirru kana Ramadaana kana duuba yaa obboleeyyan kiyya. Baatiin Ramadaanaa nama dhuftee nama gartee Rabbii wajjin baatii 11 guutuu akka fedhe tahee lubbuu isarraa ibiddarraa rahmata ifiidhaa gartee rahmata Rabbii barbaaddatee araamara Rabbii kajeelee lubbuu isaadhaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibiddarraa hin baraarin ka gartee tawbat deebi'ee Rabbii wajjin gartee nagayatti walitti uume ibaadaa Rabbiitirra jabaatee lubbuu isaadhaa tawbatee gartee ibiddarraa hin baraarin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamaan Rabbiitiin duuba Jibriil Rabbi rahmatarraa haa fageessu naan je'ee jee duuba. Yaa obboleeyyan kiyya qaqqaali kanneen gartee amma viidiyoo keenya daawwachaadhaa jirtan hundinuu duuba nuti gartee warra Jibriilii fi alayhi salaam ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam abaaran san keessaa taanamoo laata duuba gartee warra milkaa'ee Rabbii wajjiin gartee walitti tawbaa deebi'ee Khaaliqa keenya daaf gajje'ee isa abbadirraa taana. Tana duuba gartee namuutu if haa gaafannu isiniif hin dhiise. Kanaafuu obboleeyyan keenya duuba baatii tana keessatti ilmi namaadha asaabonni Rasuulaadha sallallahu alaihi wasallam yerooni fi baatiin tun dhuftu baatii biznasaati jechuu. Baatiin tun baatii gartee wanni takkittiin ati dalaydu irra caaltuu taate baatii gartee Qur'aanni keessatti bu'e baatii jannanni duuba subhaanahu wa ta'aalaa meelaal yaa obboleessa kiyya baatii jannanni gartee 8 jannataa banamu baatii ibliisni itti hidhamu baatii duuba gartee jahannamni torbanu hulaan itti hin cufamtu baatii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duuba gartee shayxaana itti hidhe as keessa carraaqqadhu natti hin dhiyaadhu siin jechaa jiru yaa obboleessa kiyya duuba baatii tana gartee akkamitti dabarsina haala kamiin duuba gartee gama Rabbii dhiyaachuu dandeenya kaja'uun duuba gartee isin yaadachiisa asumaaniin gartee gama sheekatti isin dabarsa inshaa Allah duuba jajjabaannee hara Rabbii deebinee akkamitti gartee akka qeebaluu qabnu irratti duuba gartee sheekni keenyallee waan dabalatan qaban duuba inshaa Allah. Bareedaadha obboleen Islaamaa hundi keenyaahu jiini Ramadaanaa akkuma beekamutti جاء رب سبحانه وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. جيني رمضان جاء قرآن ربين كيسبوسه جاء خبجاك أبو جاء صدر كان سادا جاء هندج آلو جتشو. فكينيا أبوليان كينيا رمضان يو ربين خفلو تاتي برو يو خائفتان سينا أكير هدون جاتشو جرنيتي برو يو رب جي إن شاء الله تعالى. رمضان خنا خيس رمضان خنا سينو خينا ربي قفاتنو بيخجت. نعم. فكينيا حلكن ليلة القدر خيس ربي سبحانه وتعالى وأن وجا خنا خيس تاهند. فكينيا ليلة القدر خيستي أمتى خنا نموت هجنات فورما نموت هجنات جند آخرة ديما جي رب سبحانه وتعالى ملائكة لوح المحفوظ رتب قلمي استيجو نموتن سن كيسا نموتن برد بري يخاهو رمضان دبري رب سبحانه وتعالى جند آخرات ديتن جي إيجل ميسي خن حاجة أمان تنا جرامو تجروجرا أبولين إسلاما وروتن أمان تنا الدنيا تنرتي لبون نمات ما جرتهم دونو ور تن يرو أمان تنا لكوبا أدادات ناتو دبدي جراجرات ناتو بيجي جراجرا خيستي مقالة جراجرا خيستي جي جراجرا خيستي نموني دل أكرد ما جروخون خرب سبحانه وتعالى سومنا دبري اتبريس هالكل ليلة القدر ده نوتي هو سنكيس جرالاتا وانجو إفيادة شون برباجس هذا أبولين إسلاما جيني رمضان سين جيم رمضان خناه لبون ربين. Guyyaa Leeltul Qadrii san ni geenya. Ramadaana keessa namni du'e hedduu jira. Guyyaa san ni geenya waan jiru tilmaamnee kaasuu qabna. Kanaaf insha Allahu ta'ala jiini Ramadaana fursatun aziima, fursaa guddoo tan muslimni isa dabaruu hin qabne, tan muslima dabaruu hin qabne. Maaliif jennaan, fursaan ati qabdu yooniif Rabbiin hiree tan teessi tolche ji'a baatii tana keessa guyyaa tokko kan ji'a 1000 caaluutu keessa jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala khayrun min alfi shahr, baatii ji'a 1000 caala halkan Leelatul Qadrii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessan nu hime. Duuba obboleessa Islaamaa, obboleetti Islaamaa, halkan san Rabbii kan keetitti boochee araarama gaafachuudhaaf qophiidha. Obboleessa kiyya, halkan san Rabbii keetti boochee, yaa Rabbi dilii tiyya naa araarami, xiqqoo guddoo isii yaa Rabbi naa araarami, aniin kun dilaawaadha jettee Rabbiif tadarru'aan, Rabbiif if gaqqabdee itti yaaddee halkan san qophooytee Rabbii kan kee araarama gaafachuuf qophiidha. Obboleeyyiin Islaamaa, obboleettii Islaamaa, hundi keenyaahu qophiidha waan jiru kaafnee laaluu dandeenya jechuudha. Maaliif jennaan, hundi keenyaahu dilaahuudha. Kullu banii aadama khaxaa'un wa khayrul khaxaa'ina attawaabuun ija Rasuulli aw kama qaala al-Habiib sallallahu alayhi wa sallam. Hundi ilma namaatu dilaawoodha. Ilmi namaa ka addunyaa tanarra dhufee dabare hundi tokko kan dilaawin hin jiru. Hundi ilmi namaa dilaawoodha. Dilii tana duuba ilmi namaa dilaawo wajjin وخير كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابين. الرجال نما جمع هجاني في دلاوة جمع ربي توبة دي بوجهه. يوني في دلي تكخدل دوتاتي أتي جمع ربي توبة دي بقبضة دلي تنا دلي كان دلي هدون دلقي دلي تنا ربي نافين أرى مجتي جرام رجون قبضه. رب سبحانه وتعالى قرآن قيسة مالجان قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. أبوليين كيا ربي سبحانه وتعالى يا جبروتن كيا خندلي دلقو دان لبو إسانرة دان قادبرتن. ربي سبحانه وتعالى رحمة نساب اللادا رحمة خير قراهم مرتنا داجا. مالي في جنان رب سبحانه وتعالى سورة فرقان كيست مالجي ومن عمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. رب سبحانه وتعالى دلي أتدلي دهنداه يوني فأتي توبا كل جما ربي خديب تتاتي توبا ربي سبحانه وتعالى توبة نصوحا توبا كل ربي جيسا يوني جما ربي توبا كل خديب تتاتي دوبا أتي ربي برتي صدركان تنتي دلي تنتي هند ربي خيرتي سيجري أبولين إسلاما ربي شوف صدركا رحمة ما ربي قبض. نعم صدركا رحمة ما ربي قبض. لا لو بليس إسلاما بليت إسلاما ربي دلي أتدلي دسن هنداه سجلا بليسو سنتهن قارتي سجل جرا سنجا دلي أتدلي دهنداه دلي أتدلي دهنداه قارتي سجل جرا. والله نعم. والله نعمان تناول في الدنيا تنرى هنجرتو الحمد لله نعمة الإسلام تن نعمة إسلامنا تيجو دلي أتدلي دسن هنداه يوني فاتي قلبي خطوبة تاتي قارتي سجل جرا جا دلي نتي هوجا خنا خيس دلي هنداه يوني في ربي توبة خديبني توبة ربي نراقب تاتي ربي قارتي نوجي جرا يجو مالف أرد دلويتي بروس دلويتي ربي خان كي ديبو قبضة. مالف أما دور نبي زكريا عليه السلام شيطانك أبيجان شيطانك أبيت قافتيجان شيطان هوجا قبو مه جنتي سمالي جين إلما ما خنا كم قوتني جنانين نوتي إلما ما خنا قوسا سديد هركا قمنا جين شيطاني شوف نوتي إلما ما خنا قوسا سديد هركا قمنا جين أكاسي إيه قوسا سديد تسنا ركاب دمال توكو جين إلما ما خنا خيسا توكو خان أكا جولين تيسان خبا ولي قد ديتو كرتي نما أكا جولين تيسان خبا ولي قد ديتو تي نما ولي قد دينو جراجين شوف نما ولي قد أكا خبت ولي قد دينو جراجين توكو مو نما خقانو تي دلي دلي سبني دلي فئهات دلقو دلي هقوم دلي سدي دلي تن إيستما نور كبابت هقوم دلي خان نور كبابت هقوم دلي دلي است أمس نور كبابت أمس نما دلو من نينا أمس نمر كبابت توكو أكسي جين توكو نمجدو دي بي أجين توكو دلي سيد لقى خيساس نباجين توكو مو إسمه نزل نجيم متمساتو التنديانو جين مي خمي جين وقا خنا بزكريا مال جين تكفى جين نمني نتي أوليجت أكا خبت دينو نمو. Lubbuu isaa fedhinnaa isaa jala deemee jee. Nama waan nuti jennuun hayaa numa joo. Hayoo waan akkana dalage hayaa. Hawaan akkana dalage hayaa. Namni sun kami jennaan nama dilii dalagu hundarraa toobaa hin deebine jechuudha. Dilii dalagu hundarraa hoggaa dilii dalage ni toobanna hayyee hoggu toobata jenna hoggu daawaa dhagees hayyee ni tooban hoggu waan takka dalage hayyee ni tooban hoggu ramadaan dhufees ni tooban. Ni toobannaa malee nama achi deebi'ee qalbii takkaan hin toobanne jechuudha. Kana kan shayxaanni olii gad akka kubbaatti dhiitu jechuudha. Inni lammaffaadha nama hoggaaniif nuti asinitti dhufne asin jalaa baafatu hoggu waan kana dalage asin nu harkaa baafatu sun kamii jennaan sun mu'minaa jeen. Shuf subhaanallah. Alaamaan mu'minaa jechuun hoggaa dilii takka dalagee daddafee gama rabbi deebi'ee toobate jechuudha. Maaliif rabbi subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti maal dubbata hogguu mu'mintoota irraa dubbata sifa mu'mintoota irraa والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. نمني ربي نمني دلينا ما أرارم ربي تكشمله هنجرو بخيتي مؤمن هو قادلي تكدلاوي دد في جم ربي دي بيته باسن توبة يجو هم مالي على ما مؤمن توتاتي يجي شيطاني مال جين توكو خنا جين هم مؤمن جين أسمع أكس نوديسك أم أسمع نور كابافتو أسمع نوديسك أم أسمع نور كابافتو أكس ما جرجند آخرا سينا جتشو سن علامة مؤمناتي إني سدف على خم جنان إني سدف على توكو خنوتي اتماو أتي هنديم نخاس سودان سن نماك خيتي خنا نبي لا جين نبي تشنديم نو نسودان ناجين هم مال نوجر سيسا أبلين إسلاما نمني مسلماني دلاو أمو يرو تك دلاو قفصنتين يرو هدورة الدبي دلاو نقول رب سبحانه وتعالى دلي تك هجود ليدي فكينيا دلي تك نمني وان أسرع وان نمني إنوبتين تكاجرة فكينيا ربين دلي تك هجود ليدي دلي سن يو ولا لند ليدي سيف الرخطة نعم يو ولا لند ليدي سيف الرخطة أمو بيختين دلقيتنا ربنا في أرى موجد تجرا مرتين نعم. مالف جنان رب سبحانه وتعالى نقول آية القرآن خنجرو علماء عبد الله بن عباس ورفع سريت علماء كل عاصم مجهول جان نعم. نمني هجو دلاو نمني هندي ولا لا أجل نعم. نمني دلاو هن دينو يرو دلقوسين دلي دلقوسين تو ولا لا أجل خنافو يرو دلي إرجدلي دي شينو نعم. قبض يجو إرجدلي دي شينو تي جم ربي ديبو قبض خناف جم ربي ديبو قبنا قلبي ثانية كل ليسو قبنا بلان الدنيا تنر مدتشا جرتو بلان أمان تنبي خيس فجأة جرتون الدنيا ويراجرتون سبب دلي الدنيا تنر جرتون ما خيسافو أصلا wanni dhaamsa asirratti qabu tokko diliin tun wal dhabdi dilii wal dhabdi diliin gurguddoo xixiqqoo jira haa ta'u balaan addunyaa tanarra mudattu hundinuu balaan wanni balaa tanaaf sababa ta'u jee Ibnu Qayyim al-Jawziin rahimahullah caalima jabaadha Ibnu Qayyim al-Jawziin maal jee balaa addunyaa tanarra dhuftu hundaaf wanni sababa ta'u zinaadha jee shuf balaa addunyaa tanarra dhuftu hundaaf wanni sababa tahu zinaadha jee Ibnu Qayyim al-Jawziin maaliif jennaan ummata nabiyallaa Muusaa zabana nabiyallaa Muusaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala waraana hedduu takka ajajeef waraana nabiyallaa Muusaa san keessatti zinaan mul'ate hoggaa zinaan mul'atu Rabbi subhaanahu wa ta'ala zinaa sababni zinaan acha keessa facaanaan Rabbiin dhukkuba tokko itti galakkise jechuudha. Dhukkuba san keessatti galakkisee nama 70,000 ol dhume jechuudha. Sababa maaliitiin sababa zinaan achi keessa mul'atuutiif jecha namni dilli sun dhume jechuudha. Balaan amma deemaa jirtu tun mawqinni isiidhaa jalqabni wanni bu'uura ta'u zinaadha jettee ulamaan jechuudha. Kun maali? Abdullah ibn Mas'ud maal jee Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu maal jee ummanni biitii takka addunyaan takka yooniif zinaa halaalitti kayaaddu taate zinaa yooniif halaalitti kayaaddu taate sii galee yooniif zinaa halaalitti kayaaddu taate rabbiin addunyaa yeroo saniif jirtu yookaahu biyya yeroo saniif jirtu rabbiin dhumaatii isii halaaku hayyama qoraje rabbi subhaanahu wa ta'ala hayyama qoraje kun maal nu agarsiisa obboleen islaamaa yeroo ammaan tanaa keessatti biyya takka keessatti nama 7,000 ol 5,000 ol 500,000 ol 2,000 jaanii namni guyyaa dhumu kun hundi isaatu Ibn Qayyim al-Jawziyya akka nu baasetti balaan addunyaa tanarra dhuftu hundi isiitu zinarraa kaati je kanaaf insha Allahu ta'ala hundi keenya dilii dalaynee gama rabbitti deebinee toobaa deebuu qabna obboleen islaamaa rabbiin toobaa nurraa haa qeebalu. Rabbiin akkuma Quraana keessa reefu isin dubbadhetti, Rabbiin dilii daleyne hundaahu yoonif tawbaa qulqulluu gama Rabbii kadeebnu taate, Rabbiin dilii san hundaahu, hamtuu nuti daleyne sun hundaahu gaariitti nuuf jijjiiraa jechuudha. Kun maali? Rahmata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurratti qanani'ee tola oolee jechuudha. Si galee? Kanaaf hundi keenyaahu gama Rabbii toobaa deebi'uun irra haa jiraatu. Gama Rabbii toobaa deebi'uun irra haa jiraatu, obboleen Islaamaa, obboleessi Islaamaa, obboleetti Islaamaa. Gama Rabbii toobaa deebinee Rabbii araarama gaafachuu qabna. Tanaaf fursaan nu baatiin Ramadaanaatu wanti nu dhufteef, amata keessaa yeroo takka wanni nu dhufteef, akka nuti gama Rabbii toobaa deebinuuf. Maaliif jennaan, ji'a 11 akka obboleessa keenya reefu dubbatetti, ji'a 11 guutuu Rabbi diloonu nutiin kun dilaa'oodha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isaatiin ji'a Ramadaanaa nurratti qanani'ee maal godhe? Akka Rabbiin waan nuti ji'a 11 keessa daliinti kana Rabbiin dilii teenya san nu araaramu, akka gama Rabbii toobaa deebinuufi jechuudha. Kun ni'maa Rabbi subhaanahu wa ta'ala qananii nurratti oole. Ilmi namaa tokkollee ittiin jaalatti namni ifi godhate hin jiru jechuudha. Kun sadarkaa islaaminaan qabdu, sadarkaa rahmanni Rabbi qabu, obboleen Islaamaa. Kanaaf gama Rabbi toobaa deebi'uu qabna jechuudha. Inni takkaffaadha kana jechuudha. Hundi keenyaa diliraa gama toobaa deebi'uu qabna. Inni lammaffaadha, yeroo ammaa tanaa kanatti wanni deemaa jiru, namni hundi miseejiidhaa fi maarredhaa wanni hundi walii barreessee, walii barreessee, walii barreessee, miseejii tana waliif ergu jira. Maaliif? Afuuna lillaahi jedhanii walii ergu jiran. Dhuga, obboleen Islaamaa, obboleessi Islaamaa, obboleetti Islaamaa. Afuuna lillaahiin dhuga waan Rabbiin jaalatu. Garuu bakka tanatti wanni takka wanni dubbachuu fedhu, namni hedduun afuuna lillaahi tana waliin numa ja'a. Fakkeenyaaf nama wal dhabbii qabuu jira namni. Nama wal dhabbii qabu, wal dhabbii hamtuu qabuu jira. Wal dhabbii hammeenya kana useetuma nama kana Messenger kana irratti hoggaa share godhu hunda walumaan itti share godhu. Nama inni wal lolaa san biras ni deeyti, nama inni wal lolaa hin qabne biras ni deeyti miseejiin tun. Garuu namni inni itti ergu kun yooniif dhugaan isatti kamuuf taate, namni fakkeenyaaf nama hedduu Messenger irraa qabdan, fakkeenyaaf nama hedduu Messenger irraa qabdu kana, Messenger kana nama hedduu usteetuma afuuna lillaa jaanii hogguu barreessa, afuuna lillaa tana fuutinuma share goota Messenger kana guutuu. Select gootu hundaa'u. Garuu kana keessa qalbii tantee keessa kan haalaan hammeenya itti qabduu jira. Yookaan nama hammeenya si qabuu jira. Nama san yoo akkamitti dhiifama gaafate? Nama san akkamitti dhiifama gaafate? Fakkeenyaaf asii Messengeraan itti ergitee yoo inni hogguu arge afuuna lillaahi naan jee jeetuma yoo fedhe sii goruu danda'a inni. Garuu ati immoo isaan isa keessaa baaftee, isa addatti keessaa baaftee, isa koba qabattee jara kaaniin afuuna lillaahi jechuun nurra hin jiraatu jechuudha, obboleen Islaamaa. Hundi keenyaahu yeroo afuuna lillaahi namaan jennu, nama dhugaan itti balleessine miseejiin barreessuuf irra itti dawwallee yookaan sagalee keenya fi isa kobatti jechuudha. Namaa hojii share godhuuf osoo hin taane, obboleessa Islaamaa yoo obboleetti Islaamaa ta'e, obboleetti Islaamaa, ani kun waan akkanaatiin siin jee si duubaan si hamadhe, yookaan waan akkanaatiin siin jee, dhiifama Rabbiif jecha godhi, Rabbiin irra nu haa kutu, jiini Ramadaanaatis dhufe, qalbii qulqulluudhaan ji'a Ramadaanaa qeeballaa jetteeti qalbii takkaan itti himuu irra gaarii jechuudha. Akkama miseejii barreessuuf irra. Maaliif jennaan, namni ati miseejii barreessee sun irra yoo inni itti dawwalu taate, qalbiin isaatillee hin gammaddee, innillee dhiifama si godhuu danda'a jechuudha. Yooniif immoo ati miseejii kallattumaa miseejii itti gargitee nama carraa jette, namni kun yoo fedhe dhiifama si hin godhu jechuu danda'a. Dhiifama si godhuu jechuu danda'a. Haa ta'u garuu ati firraa kanuma buufte, ati qalbii isaa bareechuudhaaf, qalbii isaa qulqulleessuudhaaf wanni sirraa eeggamu itti dawwaltee nama san dhiifama gaafatuutu irra caalaa jechuudha. Kanaaf obboleessa. Maaliif jennaan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala maaliif jedha? وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها جا Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hoggaa namni السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sin jee, salaamta tasirra bareedu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tasirra bareedu bareechaa deebisaa fi maal agarsiisa? Hoggaa nam tokko waa isinitti oli toltuu ta'e isa caaltu. Itti ooluuf hin dirqama ta'a jechuudha. Kanaaf jecha hoggaaniif nama tokko dhiifama gaafannu miseejii qofa osoo hin ta'in itti dawwallee, "Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu, obboleessi islaamaa yookaan obboleetti islaamaa, aniin kun si duubaan waan akkanaa jee yookaan wal dhabbiin teenya waan akkanaa akkanaati, kanaaf jennee waliin dhabnu, kanaaf jennee akhiraa teenya hin dhabnu, kanaaf jennee ji'a ramadaanaa kaas deemu jiru kana rabbiin qeebaltii teenya hin dhabnu, akka rabbiin ji'a ramadaanaa nurraa qeebalu, akka nutillee rabbi biratti qeebaltii argannu, kanaafuu dhiifama naa godhe, si balleesseetin jira, atis anis si balleesseetin jira, dhiifama godhu, wal dhiifama walii godhu." Kanaaf hundi keenyaahu bakka jirutti afuuna lillahi jennee dhiifama wal gaafachuun hundi keenyarra haa jiraatu jechuu barbaadeeti. Dhugaadha. Dhugaadha, gama biraatiin maali beektaa, ammas irra hedduun namaadha. Meeseejiidhaan walii erguu yookaan share godhuutu jira. Share godhuun kun immoo dhugatti tahuu qaba. Namni immoo wanni sun bira geesse illeen wanti tun dhugumatti gartee wanti tun natti dhuftee jirtii qofa osoo hin ta'in, baatiin ramadaanaadhaa ati gartee waan kana share gooteedhaaf yookaan waan kana namatti ergiteedhaaf wanti godhuu hin dandeessu. Nama kanarraa gartee isa kana gartee araarfachuu hin dandeessu. Garuu haa ta'u immoo osuma beeytuu kan gartee si miidhelleen yoo jiraate, kan gartee ati miitelleen, baatiin tun namuu qulqullaa'e, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa keessa keenya laala. Maaliif jennaan, keessa keenya kana jirti dubbiin. Yoo keessa kanaan qulqulleeyne malee gubbaa kanaan gartee afoonaan illaa warrin isin miidhe, afoonaan illaa warri gartee akkan akkanaadha jetteetuma gartee post godhuun yookaan immoo namaa erguu qofaan afoonaan illaa jettee wanni kun kan tahuu miti. Duuba haa ta'u, yoonii fi gartee wanni kun si dhufe, obboleessa kee gartee namuutu niyyaa tolchuu nu barbaachisa. Niyyaa toltuudhaan ilmi namaadhaa gartee kan milkaa'u. Maaliif jennaan, innamal a'maali binniyyaati. Dalagaan ilma namaadhaa cuftinuu niyyaadhaan taati waan ta'eef. Duuba obboleeyyan kiyya, namuutu gartee erga hangana jenneen booda, ramadaanni duuba subhaanallah dhufee, keessummaan tuni keessummaa tana hoo bifa akkamiin jiraachisuu dandeenya? Duuba ramadaanni kun yeroonii fi jalqabe, akkuma rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam nuun je'e, bakka gartee sadiitti addaan baasaniiti, 10n duraadhaa gartee 10n rabbiin rahmata nuu godhu. Duuba obboleeyyan kiyya, rahmata rabbiitirraa hangam takka akkanii fi gartee fadhinnaa qabnu, eenyuu keenyaatiitu duuba rahmata rabbiitirraa fagaatee jira? Rahmata rabbii hin barbaannu yaa obboleeyyan kiyya. Namni bar ilmi namaadhaa kan jiraannu, kan deemnu yoomiyyuu taanaan rahmata rabbiitiini jechuudha. Duuba gartee baatii tana keessatti 10n duraadhaa, 10n duraa kana keessatti rahmata rabbiitirraa namuutuu gartee deebinee rahmata rabbii barbaadu nurra jiraata. Achi keessatti laffa'uu nu barbaachisaa jechuudha. 10n itti aantu duuba ta araaramaati. Baatii 11 waan balleeysine, miidhaa gartee adda addaadhaa ta walirraa hin geenye walii dhiifama goonee, rahmata rabbiitirra kajeellee, duuba gartee gama rabbii deebinee, onnee qulqulluudhaan tawbaa sirrii saniin as deebinee, akkuma rabbiin jedhu subhaanahu wa ta'aalaa, "Yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuha." Duuba gartee tawbaa qulqulluu deebinee araarama rabbii keenyaadhaa kajeeluutitu nurratti dirqama tahaa jechuu. 10n maayyiidhaa duuba itqun minan naar, duuba maayyiin tun tan gartee nuti lubbuu teenya ibiddarraa ittiin binnu jechuu. Mee obboleeyyan kiyya, namoonni lubbuu isaadhaa jahannamaan barbaadu jira? Obboleeyyan kiyya, namoonni gartee jahannam seenuu fedhu ni jira? Hin jiru wallaahi. Hundinuu lubbuma teenyaatiitu gartee nu cinqee, lubbuma teenyaatiitu humnaa ol nut tahee, lubbuma teenyaatiitu gartee to'annaa teenyaa ala baheetuma gartee akkanatti gamaa gamana gartee akka abomboleettiin oofa malee, wallaahi namni hundinuu jannata barbaadoodha. Duuba waa jahannamaan lubbuu tana waliin feenu jechuudha. Namu lubbuu ifii tana bar ibiddaan waan barbaadu jechuudha. Duuba lubbuu tee tana tan akka jaaladnu, ta akka qananiisnu tana, duuba yaa obboleeyyan kiyya, jahannamirraa ibidda gartee laalee isaa sanirraa bituudhaaf yoomi sa'aan nuti dalagachuu qabnu 10n maayyii san keessa jabaachuun nu feesisaa jechuudha. Achi keessa duuba gartee milkiin gurguddoon tan gartee leeylatul qadr keessatti kajeelamtulleen duuba gartee 10n maayyii tana keessa jirti jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, kan gartee dhukkubsatee dhukkubni gartee isa cinqees, baatiin inni gartee dhukkuba kana ofirraa ittiin jijjiiru tana keessa jechuudha. Tan gartee rakkatee miskiinehees, baatiin inni gartee ittiin miskiinummaa tana ofirraa jijjiiree gartee jireenya isaadhaa fuulduraadhaatti tolfatu baatii tana keessa. Kan gartee duuba waa hundaa, waa fedhinnaa ati qabdu, kaayyoo ati qabdu, fedhinnaan ati gartee silaa fuuldura barbaaddu hundaahu, hattaa gartee barumsas barbaaddu, waan barbaadde gartee ka fuudha barbaadus, ka heeruma barbaadus, kan addunyaa fi akhiraa barbaadus, baatiin ati galmee ta'e itti tolfattu baatii tanaa jechuudha. Baatii tana duuba obboleeyyan kiyya, akkamitti akka jiraachisuu qabnu namuutu itti yaadda'uu qaba. Marxifachuudha qabna. Maaliif marxifachuu? Qura'aana qara'uudhaan. Akkasuma gartee zikrii baay'isuudhaan, salaata gartee dhaabbachuudhaan, Rabbii keenyaa wajjiin gartee haalaan saammachuutu nurraa dirqama tahaa jechuu obboleeyyan kiyya. Qur'aana akkuma gartee baatii tana keessa Qur'aanni Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa bu'e, baatii tana keessatti immoo Qur'aana heddummeessuu nurratti dirqama tahaa jechuu. Kanaafuu yaa obboleeyyan kiyya, bakka jirtanirraa baatii tana keessa gartee hin rafinaadha. Tarii immoo gartee Ramadaanni kun kan ittiin gartee ati miskiinummaan sirraa jijjiiramtu ta'uun mala. Takka ammoo gartee kan ifii gartee Rabbiin jannatatti jireenya keessa jijjiiru ta'uun mala. Kan ittiin bultii jaartee gartee bultii qaceelloo ittiin jaarattu ta'uun mala. Tarii immoo gartee kan ittiin ilmoota dhabde ilmoo ittiin argattu, kan ilmoo dhabe ilmoo ittiin argattu ta'uun mala. Galmeen ta'e gartee hundinuu garagaraa jechuudha. Kan baatii tana keessa duuba galmee duraan sirra barreeffamte san lafaa kaatee toobattee boochee Khaaliqa keetitti walitti gartee araaramtee Rabbii keetiin tawbaa qulqulluu duuba gartee deebitee galmee ta'e san firraa jijjiiruutu malaa jechuudha. Mee yaa obboleeyyan kiyya, meeqaatama namoonni bira namoonni garagaraadha kan bara dheengaddaadhaa wajjin soomanne, kan duyda duniyaa kanarra jiru tokko lamaa miti duuba ammaan tana. Ati duuba carraa harkatteeti. Wallaahi Rabbiin carraa nuu kanneeti. Ramadaana kanallee duuba Rabbiin nu soomansiisuudhaaf carraa nuu kannee umrii nu dheeresseeti. Tarii immoo Ramadaanni kun Allahu a'lam, umrii ilma namaadhaa Khaaliqa qofaatu beeka. Tarii Ramadaanni kun barsiika maayyii ta'uu beeka. Maaltu beeka? Wallaahi. Duuba Ramadaana biraatiin soomana. Ramadaana dhufuun gartee qulqulleeffadhe jettee, wallaahi tarii Allahu a'lam, Ramadaanni dhufu immoo gartee ka qabritti si dhufu ta'uu malaa jechuudha. Ramadaanni kun yoo kasii maayyiidhaa ta'e immoo Ramadaana kana hin beeytu waan taateef saammachuun nurratti dirqama. Ramadaanni kun Ramadaana waa hundaa waan ta'eef jecha obboleeyyan kiyya. Tanaaf Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam yoonii fi isinii dhahe nagayaan nuuf bari'a jettanii hin yaadina. Yoonii fi isinii bari'a immoo nagayaan nu dhi'a jettanii hin yaadinaadha. Halkan keeysan sun halkan gartee jalqaba aakhiraa ta'uun mala. Bariisaan teessatun immoo bariisaa aakhiraadhaa tan qabrii keessaa ta'uun mala wanni jedhaniif tanaaf obboleeyyan kiyya. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, bakka jirtanirraa kaa'atanii namuutuu gartee dhiifama wal gaafannee, kan wal miidhe gartee waa hundaahuu gartee irra walii dabarree, baatii tana keessa gartee namuu waan dandahuun bakka jirtanirraa jechuu. Keessattuu ammaan tana sababaa dhukkuba kanaatiif akka addunyaa guuturratti namuutu fursaadha qabaa. Fursaa tana itti fayyadamnee Khaaliqa keenyaa walitti deebinee tawbaa qulqulluudhaan gama Rabbitti deebi'uun dirqama tahaa jechuu. Kanaaf duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii tana gartee tan nuti keessa carraaqqannu, baatii gartee irra caaltu, ummanni nu duraadhaa Ramadaan akkanaa keessatti duuba gartee baatii caaltuu Leeylatul Qadri faa hin qaban ture. Maaliif jennaan inni ummata keenya, ummata Muhammad qofaatiitu gartee carraa kana harkatee jechuu. Nuti umriin teenya xiqqoo waan taateef akkanii fi gartee sirritti keessa carraaqqannee gama Rabbii deebinee keessa gartee ayeeshannee dalagaa kheyriidhaa akkanii fi heddummeeffannuuf Rabbiin duuba halkan kanallee nuu fidee jechuu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, bakka jirrurraa kaanee ifittiin teenyu, baatii tana haa saammannu, namuutuu gartee waan dandeenyu wal bira haa dhaabbannu, ibaadatti haa jabaannu, zikrii haa heddummeessinu, istighfaara haa heddummeessinu, qaraatii Quraanaadhaa gartee haa heddummeessinu. Hanganuman isinin dhaama. Sheeka kiyya gartee isattiin isin deebisa insha Allah. Inshallah. Obboleen Islaamaa, inshallah hundi keenyaahu nutis turtii dheeraa godhuu hin feene. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi Ramadaana nurraa haa qeebalu. Ramadaana Rabbiin irraa qeebale Rabbi nu haa taasisu. Warra Rabbiin irraa qeebale Rabbi nu haa taasisu. Hundinuu dhugaa akkuma obboleessi keenya jeetti nafsiyyaa ifiitu nu kute, lubbuun nu kute malee Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkuma Rabbiin jannata uumetti hundi keenya jannata ni feena. Haa ta'u garuu maali jennaan bakka kanatti sheexaanni hidhame silaa wanni humaa nu goraa hin jirtu jechuunis dogongora. Maaliif jennaan sheexaanni kun sheexaana ka jinniitu hidhame malee kanamaa hin hidhamne jechuudha. Fakkeenyaaf obboleen Islaamaa waan asitti hubachuu qabdu. Arabni maal jaa xabiyatti? Asaaxib saa'ib jaan. Asaaxib saaxib jaan. Saaxibni akka maagineetaati jaan. Maagineeta, akka maagineetaa. Maagineenni wal harkisaa mire, akka maagineeta si harkisee jechuudha. Yeroo tana keessatti, yeroo Ramadaanni seene kanatti, takkaffaa obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa wanni ati filachuu qabdu saahiba jechuudha. Saahiba kan kee, saahibtittii tantee. Aniin kun saahiba nama akkamiin filadhee jira? Ramadaana kana nama akkamii wajjin dabarsuu qabaa? Nama gama Ramadaana gama Rabbiin na dhiheessu moo nama gama Rabbi irraa na fageessu? Nama mana keessa taa'ee alatti hogguna, fakkeenyaaf nama mana keessa taa'ee hoggaan alaa dhufe deemaa, hoggaan karaa manaa ol garagalee na dawwalee aboo. Shishaa san naa fidii kottu, shishaa akkanaa nuu bitii kottu, waan akkanaa nuu bitii kottu je'ee waan hin taane na bichisiisu, Ramadaanaan maallaqa waan haraamirra na baasisuun saahibuu qaba moo? Laal, wanni nu ilaalachuu qabnu. Moo nama waan akkanaa, khayrii akkanarra waan akkanaa dalagannaa, khayrii akkanaa dalaganna je'ee nama khayrii san naa yaaduun saahibuu qabaa jennee obboleen Islaamaa hundi keenya filachuu qabna jechuudha yeroo tana keessatti. Ramadaana kana keessa khayriin nuti dalaynu hundinuu Rabbi biratti sadarkaa guddaa qabdi. Hamtuun nuti dalaynu illee dachaadha yeroo tana keessatti. Maallaqa takka, sumunii takka ta'an ati shiishaan bittu yookaan sijaaraan bittu, hashiishaan bittu, tan ati waan garaa garaatiin bittu yeroo duraanii caalaa dachaa taates hamtuun sirra qabamte, obboleessi Islaamaa, obboleetti Islaamaa. Kun yeroo ammaan tanaa keessatti waan hedduu ofirraa eeguu qabnu. Ji'a Ramadaanaa kana keessatti waan kana hedduu ofirraa eeguu qabnu. Maaliif jennaan, fakkeenyaaf ammaan tana yooniif namni tokko shishaa haa harkisu taate, shishaa haa dhugu taate, shishaa kana akkamitti Rabbiin isarraa akka buusu yookaan akka Rabbii isarraa isa dhiisisu barbaaduudhaaf ulaagaan inni guutuu qabu maali? Durarratti shishaa san jibbu takkaffaa, jibbu lammaffaa, dhiisuu sadaffaa, sheena'uudha. Rabbiin eessumaa kana naqe, eessumaan waan kana eegale jettee sheena'uudha. Erga sheena'uutti booda waan san dhiisuu irraa fagaattee qalbii takkaan ji'a Ramadaanaa kana keessa deebitee, "Yaa Rabbii kiyya, diliin hojjechuu ture san, yaa Rabbi na araaramitti," Rabbi kan kee araarama gaafachuudha. Yoo san hin ta'in irra naqattee gise soomana fuurte, galgala teessee harkisaa, "Yaa Rabbi nu araarami gaa, shishaa kanas yaa Rabbi nurraa dhiisi, yaa Rabbi nurraa dhiisi," jennee Rabbi karachuun harkaa qabdaa. Osoo harka achi ulaagaa toobaa sanuu hin guutin akkamitti dhiistamee, akkamitti dhiisuu dandeessa? Rabbi si haa qajeelchu jeetu du'aa naa godhi. Egaa Rabbi si haa qajeelchu du'aa naa gorii. Hin taatu jettaa? Hin taatu. Rabbi si haa qajeelchu du'aa naa goriin dhiisteeti Rabbi toobaa deebitee Rabbi si dhiisa malee, osoo hin dhiisin, waan sanirraa osoo hin buqqa'in akkamiin hin dhiisa jetta. Takka, obboleen Islaamaa, if eeguu qabna, saahiba keenya if eeggachuu qabna. Dubbii saahibaa tana rabbatu waan takka yaadadheetin. Ayyee. Gaaf tokko beeytaa nama wayiiti fiigaa dhufe jan, sagalee ol kaasee. Haasawaa fiigaa dhufe, "Yaa Muhammad, yaa Muhammad, yaa Muhammad, yaa Muhammad," jee jan duuba. Raa'ibeedha. Nama gartee warra baadiyyaati. Rasuula Rabbitti fiigaa dhufe jan, sallallahu alaihi wasallam, ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana duuba asaabaan, "Maali namni kanaadha? Sagalee maa gadi hin qabanne?" jedhanii hawwanii gabbahan duubatti. Rasuulli sirri dafee itti gabbee deebisaa kan nuuf maali maali jennaaniin, "Waan takkan si gaafachuudhaaf dhufee," jeen jee Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. "Maali yaa obboleessa kiyya, maal na gaafachuu deemtaa?" jennaaniin, "Waa'ee qiyaamaat irraa si gaafachuu deemaa," jeen jee. Duuba Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam, Sallallahu alaihi wasallam. "Yaa obboleessa kiyya, qiyaamarraa gaafachuun dhugaadha. Mee qiyaamaa tanaaf ati maal qopheeffattee?" jeenii jedha. "Ee, ati gartee qiyaamaa tanaaf maal qopheeffattee waa'ee qiyaamaatirraa na gaafattaa?" jeeni jan duuba. Hoggu tana, "Wata akka waan hin qopheeffadhe hin qabu," jeeni jan. "Jaalaluma Rabbiitii fi jaalala ergamaa Rabbii qofan qabaa," jenni. Suuf subhaanallah. Jaalaluma Khaaliqaatii fi jaalaluma gartee ergamaa Rabbii malee waan takka waan hin qopheeffadhe hin qabu jennaan, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jeen jan? Namuu wahuma gartee jaalatu. Si galtee, wahuma saahibe, wahuma jaalatu wajjin hayyee kaafamaa jeen jan duuba. Laal dubbiin. Kanaafin bar dubbii saahibaa saniin siin jaa. Saahibni nama jallisa. Si galtee? Guyyaa qiyaamaatis ilmi namaadhaa saahibuma jaalatu wajjin kaafama. Yoonii fi gartee dibbee tumaadhaa gartee addunyaa tanarraa galtees dibbuma tumaa kaafamtaati. Yoonii fi gartee wallisaadhaa addunyaarraa galtees wallisaatuma kaafamta. Yoo Qur'aana qaraadhaa, Rabbii kee abbadaadhaa, laa ilaaha illallaadhaa jecha yoonii fi kaduutu taates, wallaahi subhaanallah, Rabbiin akkasumas si kaasaa jechuu. Warra akkasii ka'u Rabbi nu haa godhu insha Allah. Dubbiin teeti, sheekha. Wallaahi waan ajaa'ibaati bar, waan ajaa'ibaati. Saahibni dhugaadha. Waa hedduu keessa si naquu danda'a. Waa hedduu si naquu danda'a. Shayxaanni warri wanni guddaan shayxaanni maal godha? Saahiba hamaa waliif fida. Saahiba gaarii kan immoo Rabbiin silaa jaalatu san adda baasuuf yaala jechuudha. Maaliif jennaan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala gaaddisa arsii guyyaa qiyaamaa jalatti kakaa'u keessaa tokko maal jedhe? Shabaab. Nama lama ka wal jaalate. ورجلا تحابا ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرقا عليه. أو كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii rahmaan jala kan taa'u obboleeyyan rabbii jecha wal jaalatanii rabbii jecha adda ba'an. Akkana jechuun maal jechuu? Rabbumaa jecha dantaan duniyaa osoo walitti fiduu hin ta'in dantaa obbolummaa rabbiitiif walitti dhufan. Hoggaaniif adda bahan jiruun haa taatu du'aan haa taatu jaalalaan akka rabbiin jaalatutti adda ba'an yookaan biyya adda addaa bahuudhaan jechuudha. Osuma wal jaalatanii. Osuma wal jaalatanii Takkaa jireenya adda oofee. Jireenya adda Takkaa duuti adda baafte. Takkaa duuti adda baafte. Kanaaf saahiba filachuun nurraa barbaachisaadha jechuudha. Naam. Maaliif jennaan saahibni waa hedduu keessa galchuu danda'a. Saahibni fakkeenyaaf yoo ati amma masgiida dhaqeetiin salaataa jettee kalafaa taate saahibni kan kee awoo har'aan tana asuma salaanna sin jaa. Asi salaanna sin jaa. Ati qalbiin tantee kophaa gabbaatee salaatuun sitti ulfaatte jechuudha. Shayxaaninis waan si jiru. Garuu yooniif inni masgida dheenee salaannaa kaysi kasjuu taate yookaan ati kaysi jetteeni nukaas yeroo kas yeroo butaate mooraalii siif kenna gama rabbi si harkisa jechuudha. Yooniif immoo har'a asuma salaannaa kasin taate har'a kophaa tantee dheetaa qalbii si cabaa boorumti shayxaan irra si gargaare guyyaa kana asumatti haftaa guyyaa lammaffaa asumatti haftaa guyyaa sadaffaa asuma teessaa waati. Si galee asirratti. Dubbii Umar ibn Khattaab takkan yaadadhe. Ayyee. Umartu jedhan Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu. Gaaf tokko rafee jedhan duuba. Osuma rafu jiru roobni akkaan roobe jedhan. Yeroo inni roobni kun haalaan roobe lubbuun isaa tun jettee hin jedhan. Yaa Umar haa caamu roobni kuni xiqqoo dhaabbadhu booda kaatee salaattaa jeen jee. Eenyu jaan lubbuu isaatii jaanii beekadhu. Yaa Umar xiqqishu meeti roobni kun gartee sin fayyadu ammaan tana huccuu tana sirra jiisa booda xiqqoo salaatta hoogganiif sirraa xiqqishu roobni kun caameeti. Dhaabbadhu usii xiqqishu shilim jee jetteeni jee. Kana Umar xiqqishu taa'ee yaa lubbuu jeeni jee. Akkana na eegaltee jee. Fuudhee jaan Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu arraan tana gartee roobni sirraa hacaamuu jetta. Borummoo gartee fardiidha gartee hin salaatin jetta. Arraan tana sunnaan salaatinii roobni sirraa hacaamuu jetta. Booda sunna na kuttaa. Iftaan immoo fardii na kuttaa. San booda usii rafi gartee ibaadata ofirraa dhiisii jetta. Booda eenyu irratti gartee ragaa ba'uu deemte lubbuuti jee jan fuudhee gabbaasee harkaa fi miila isaa kana hidhee jan osoo tumuu dhiiga deebisee jan rooba kana keessaa eenyu irra ragaa baate jee rooba san keessa dhaabbachiisee salaachisee jan duuba subhaanallah. Maaliif jennaan qaama kee kanaa fi saahibuma kee kana gammachiisuuf osoonii fi gartee ati deemtuuti booda faagaa dheeyxa beektaa. Faagarraa baata hogganii fi qaama kee kana gartee ijatee tana qaamuma kee kana gartee gammachiisu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaadhaa jan shaahida yookaan immoo ragaa takka sittiin barbaaddatu jan duuba. Eenyu namni inni gartee ragaa sirra dhiyeessu ijuma tee taati gartee wahii laaluudhaaf gartee السمع والبصر والفؤاد كل ذلك مشهودة يا رب سبحانه وتعالى. Hundi kee ragaa sirra baha jechuudha ijji teetis. Walaakin ati ija tee tana gartee wahii laaluudhaaf ija tee tana gammachiisuuf goote harka kee kana gartee gammachiisuudhaaf goote miila kee kana gammachiisuuf goote gurra kee kana gammachiisuudhaaf wahiin gartee muuziqaan dhaggeeffatte. Guyyaa boruu namni sirra bahu eenyu? Galtee isaanuma sirra baha jechuudha. Tanaaf anta wallahu anta kulla shay isanii jechuudha. Sani asirratti shayxaan seenaa yennaaniin shayxaanni nama jaalatu adda baasu irratti seenaa takka yaadadhe. Amma dura obboleeyyan nama lamaa jira obboleeyyan wal dhalatan sun tahin obboleeyyan rabbi jechuudha wal jaalatan. Wal jaalatan jennaan akka malee wal jaalatan rabbi jechuudha. Shayxaanni waan jidduu dalage dhage. Si galee. Shayxaanni maal godhee akka malee isaa wal jaalatanii wal jaalala isaanii tana argeetuma shayxaanni akka itti daddabaasu dhabe tattaaffii goreeti caraa tokko argate maal godhani beektaa isaan jaalalti isaa walii qaban hattaa sijaajaa waliin salaatan kan agarte sijaajaa adda adda deematanii sijaajaa walitti hodhatan. لا إله إلا الله. سبحان الله. شوف إنا جالالرا سجاجة إرى صلاة تنا ولتي هدتني إرى صلاة جتو صلاة إساني سعادة دمي أدم بوجو جالال ساني. يا رب اللهم اجعلنا منه. يا رب أتني ديسا والله جالك سنو خن. آمين. هوجا خنا أوسما أكنت صلاة مال غوري شيطاني غياتك إسان ما ودوته سجاجة ساني أفته صلاة تلف سجاجة غببه شيطان isaan dura dhufe. Shayxaanni kun immoo isaan kana dura hogguu dhufu gosa lamaan dhufe. Isaan lachuu salaatu jiran. Salaata hidhatanii salaatu jiranii osuma salaatu jiranii tokko shayxaanni gama Moluu agarsiise dhufee fuuldura dhaabbateetu moluu agarsiise. Isaan keessaa tokkuma agarsiise sheexaan tokko mul'ateetuma moluu agarsiise mataa kana rifeensa asiin moluu. Tokko immoo asiin rifeensanuma qabaa asiin rifeensa jala ciratee agarsiise. Jala ciratee agarsiise beekte. Uummanni kun immoo saahibban kun hedduu wal jaalatanii takkaa kijiba tokko walitti kijibanii hin beekan. Sheexaan immoo jidduutti uumuu deemu laale jechuudha. Hoggaa kana ni garsiise jechuudha sheexaanicha. Hogguu garsiisu isaan hundi salaamata baafatanii salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jedhaniituma hayi siboo gurbaa moluu tokko reefu asitti agartee jeen tokko. Bar moluu miti rifeensa jala ciraadha malee rifeensa ni qaba jeen. Moo moluudha. Kirkirii eegalan. Aboo moluu miti rifeensa ni qaba. Wallaahi wallaahi moluudha jeen. Wallaahi rifeensa gubbaa ni qaba jala kana hin qabne jee kaanis kakatee jechuudha. Kakate hayi ati ni kijibee galte maal godhe sheexaanni achumaan kijibdu jettee galee qabi qabi sijaaja qabi adda qabi. Adda qabata. Adda xarra godhatanii sijaajaa isaatii fudhatanii adda baanii jedhe. Shoof. Maali? Sheexaanni tooftaa karaa garaa garaatiin itti yaadeeti waan kana lafa kaa'ate jechuudha. Takkan himaanii isa dubbii ajaa'ibaa. Ta gartee obboleeyyan rabbi adda baasee himteeti. Ani immoo ta ajaa'ibaa tan gartee rabbi jecha obboleeyyan wal jaalateetiin isinii hima. Gaaf tokko duuba obboleeyyan rabbii jecha gartee wal jaalatan ibaadumaa jecha duuba akkuma gartee osoo diinagdeen ta'in osoo waan takkaan ta'in duuba rabbumaa jecha wal jaalatanii osoo wajjin jiraatanii haalli jireenyaa kun duuba gartee ilma namaadhaa kana hin mijaa'oo fi biyya adda addaa ba'an duuba. Kana tokko keeysaa aruuza godhachuudhaaf kaan biyya biraa jira. Jaalaltii isaanii immoo akkasuma jirtii beeki. Jireenyi isaaniidhaa adda ba'u malee qalbii waluma bira jiran. Dubbii ajaa'ibaati. Hikma qabdi. Hogguu kana duuba subhaanallah tokko fuudhuudhaaf kee duuba. Hogguu fuudhuudhaa ka'u isumaa gartee boru sargii godhatuudhaa ka'e guyyaan du'a isaa geessee hoottuu rabbiin keessa yaamee jira gaa'ii je'ee Israa'elitti dhufe duuba. Dubbii ajaa'ibaati mee yeroon fi Israa'elitti dhufu guyyaan kee ga'ee jira sargii maal godhattaa miti akkana akkana jeen duuba. Rifate duuba akka malee. Yeroon fi rifatu yaaboo gar sargiin qaba boruu. Duuba gartee sarguma tanallee achi naan dabarsitu jennaan inni kuni gartee gaa wanni godhamuu danda'amu hin jiru jeen duuba. Hayyee ani aanguma tiyyaaniin rabbii kiyya gartee sii gaafadhaa mee ati nama gartee sirraa bakka bu'u yoo qabaatte dhaqiitii gartee barbaaddadhu jeen duuba. Ka'ee duuba akkoon isaadhaatu nama guddaadhaa akkoo bira dhaqe. Yaa akkoo jeen. Kunoo gaanii beekta sargittiin jiraatii fiifuu gartee xarafarra jirtaa. Hanga kanaaf gartee humaan taatu nyaatte duuba gartee Israa'el akkan dhufeetiin nama bakka sirraa bu'uu barbaade naan jee yaa akkoo yaa duuba akkamii jeen duuba jennaan beeyi magan jetteen a'uuzu billah. Ani fiifuu hanga kana gartee ifiifuu dirqiin firrattiin eegu jiran Israa'eli hanganumaa na fuudhu deemtaa miti an deem dhabamatan jetteeni jedhe. Ka'ee duuba haa kiyyee bira dhaqee mujaa jeeni jedhe duraanuun dhuftu tanaaf dhuftee jeeni jedhe. Inumaa du'aan dhufte hoggu jahu qurxaatti barbaaddate ka'ee duuba waan godhee haadha dhaqee haadha dhayinaan an sin dhagoo jetteen duuba. Tun dubbiin dubbii rabbiiti. Illaa mana tallaa bi qalbin saliimin sanii. Guyyaa gartee haati ilmoon beeyne guyyaa ilmoon haadharraa gartee dantaan qabne aboo ilma kiyya jetteen je. An amma tana gartee sargii sii godhuudhaaf naa qophaa'e waan tanaan dhufte ati numaatu dubbii biraatiif deemtaa bobba'e jetteen je. Akka ta'e hundi dhabee abban dhaqee boo jeeni je. Inumaa bakka rabbi siin gee tanaan dhufte baafadhu jeeni namuutu dhabe jee duuba. Bakka duuba abdii kutatee Israa'eliin hayyee gartee na fuudhi jechuun ni geetti qaxab jee duuba rabbiin subhaanallah. Maal yaadatee firaa fi aalii akkoo fi haadhaa fi abbaa obboleeyyan hunda bira dhaqee namuutu dide. Kana waan takka yaadate waan ajaa'ibaa. Wanni inni yaadate maali? Hiriyaa rabbii jecha wal jaalatan. Kan duuba qalbiidhaan ammallee waluma bira jansan duuba gartee qaxab jee yaadate obboleessiisa. Obboleessa rabbii kana. Hogguu kana duuba gartee farda isaa fe'atee gaa je'ee duuba obboleessa san bira dhaqe laal. Dubbii ajaa'ibaati mee. Hogganii fi obboleessa kana bira dhaqee yaa obboleessa kiyya eessaa baate yaa boo asumaa hin beebar akkanatti ni fiifuu dhufe. Maaltu si fide yaa boo aboo wanni na fide dubbii jabaatteen na fide jeen duuba maali yaa boo mee himadhu jennaan bar wanni gartee anaa boruun cidha qabaa sargii isinirra naa jiru gartee akkatti sababaa kanaadhaa duuba Israa'el na dhufee sin fuudha naan jennaan nama bakka sirraa bu'uu barbaaddadhu naan je'e. Haadha tiyya dhaynaan haati tiyya na diddee, abba dhaynaan abboo na didee, akkoon tiyya gartee duuba naa'uu ariitee, obboleeyyan kiyya gartee duuba wal lolleetiin adda deeme, sumattiin gartee dhufa je'eetiin dhufe jeen duuba. Mee ilaala obboleeyyan kiyya, lubbuu tiyya tana dhiisi an sargiin godhadha. Lubbuu tee Israa'el haa fuudhu jechuuf hin dhufe jeen duuba. Subhaanallah, dubbii ajaa'ibaa mee dhaggeeffadhu obboleessa kiyya. Duuba kana silaa ana taate, silaa si taate, mee maal jetta obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya? Sargii na yaamtaa si sehee inumaa ati gartee du'aaf ni lollaami? Ay boo dhiista. Balaa bu'aame? Dubbii biraatii bar. Akkasii mire. Wallaahi maal je'een duuba obboleessi rabbii kun? Yaa obboleessa kiyya. Duuba boru gartee sargii qabdaa mi'e. Duuba mana keessaa process meeqaa si eeggata? Waa meeqaa duuba gartee si eeggata? Achuma dhaabbattee duuba gartee Israa'eliin dhaqe obboleessa rabbii tokkoon qaba. Dhaqii achitti fuudhii hin jettuunii. Karaa dheeraa. Laffaatee karaa dheeraa kana dhuftaahi. Jeen jee duuba dubbii, subhaanallah. Mee ilaali obboleettii tiyyaa, obboleessa kiyya laal. Haadhaaf abbaan didan jechuu. Sargii nayyaam sila sargiifuu natti hin bilbille, takka sargiifuu gartee nayyaamne, nama natti hin argine, sargiifuu hin dhufne, du'aaf jechaa dhuftee jenna duuba. Maal jeen duuba inni? Ganaa waa meeqaa ifiifuu mana keessaa si eeggata. Maaltu miilaan si fide? Maaltu gartee asii si dhufe? Israa'el bakka hunda deema silaayi. Deeqii gartee saahiba kiyya bakka akkas akkasii kan wal jaalannu jira, obboleessa rabbiiti. Laal. Dhaqii fuudhin jettuuni ijeen duuba. Hayyee gaa erganii fi jetteeti natti ergi deemiti, ammaan tana dafii sargii teetitti deebi'i dhufee gartee na fuudhu jeen duuba gartee ruuxii tiyya tana. Subhaanallah yaa Rabbi. Mee subhaanallah jaa, dubbii ajaa'ibaa. Ka'ee duuba Israa'elitti dhufe. Duuba akkasitti je'een, maal je'eeni? Yaa Israa'el, obboleessa rabbii tokkoon qaba, duuba deemiti isarraa fuudhii jeen duuba. Hogganii fi ja'uun dhaqee nin fuudhaa jee Israa'el hin fuune jechuudha. Harkattee nama akkam harkatte? Obboleessa rabbiitiin harkadhe. Sirraa bakka bu'aa'e hayyee. Ka'ee duuba rabbitti dhaqee Israa'el, ajaa'iba. Yaa rabbii jeen duuba. Mucaa gabricha tokko jira. Guyyaan isaadhaa guyyaa boruuti. Duuba gartee haadhaa fi abballeen ni dadanii. Ani immoo gartee nama sirraa bakka bu'uun je'eeni haadhaa fi abballeen ni dadanii. Duuba obboleessa rabbii tokko qofa qaba. Obboleessa san qofaa isa hayyame. Duuba isan fuudhaa akkamii? Dubbiin tun jennaanini maal jeen rabbi subhaanahu wa ta'ala? Obboleeyyan isaatu ni didanii. Obboleessa kiyya duuba maal godhuu fuuta dhiiftu, walumaan dhiisii. Obboleessa rabbiitii midhe sun. Laal, dubbii ajaa'ibaa. Dubbii ajaa'ibaa agartee? Obboleessa kiyya, obboleessa rabbii waliin jedhanii milee laal. Bar jaalala rabbiitiif wal jaalatanii. Erga dhiifte obboleeyyan isaatuu ka wajji dhalatan dide. Obboleessa isaaniitu ni dide. Obboleessa kiyya wanni fuutuuf hin jirtu. Kun obboleessa rabbii walumaan dhiisii. Jeeni jedhuba, subhaanallah. Obboleeyyan akkanaa filachuu nu barbaachisa, hiriyaa akkanaa obboleeyyan kiyya. Hiriyaa gartee lubbuu sii kannu. Si galtee? Rabbi hiriyaa akkanaa rabbi isin haa kannu. Amiin amiin. Rabbiin gartee ummata akkanaadha rabbi nullee haa godhu. Ummata Amiin. Abo obboleeyyan kiyya gartee ta dhukkubsattis rabbi dhukkubarraa si haa fayyisu. Amiin. Tan rakkattee rakkina keessa jirtus rabbi rakkina keessaa si haa baasu. Maadhaa dhiqaa jirtus rabbiin gartee tana keessaa si haa baasu. Rabbiin jireenya gartee biyya baqaa keessaas rabbi si haa baasu. Yaa obboleettii tiyya tan mana namaadhaa gartee dhiqaa jirtu, tan mana namaadhaa keessaa gartee rakkataadhaa jirtu, tan fuulli namaa azaabaa fuula namaa dhaabbataa jirtu. Rabbiin gartee jireenya mataa keetii kan ilmoo ta'e ittiin guddifattu, tan gartee haadha abbaa kee ittiin kaaddamtu, addunyaa dhuma hin qabne taakka Abdurrahmaan bin Awf rabbi si haa kennu. Yaa keessaa rakkataadhaa jirtu, rakkoo ta'e rabbiin gartee si haa furu. Amiin. Yaa obboleettii tiyya tan gartee ilmotti haajamte gartee, yaa obboleessa kiyya gartee kan ilmoo dhabde, rabbiin gartee ilmoo saaliha gartee ati firraa quban qabne akka nabii Allah Zakariyaaf Yahyaa kanneen rabbi si haa kennu. Amiin. Yaa obboleessa kiyya kan gartee hiyyummaadhaaf rakkattee gartee cinqamaa jirtu, ammuma rabbiin gartee hiyyummaa keessaa si haa baasu. Tiyya tan ibaadaan gartee itti jabaatte, yaa obboleessa kiyya kan ibaadaan gartee itti jabaatte, rabbiin gartee ibaadaa si haa laaffisu. Amiin. Amiin. Aboo halkan dhaabbachuu rabbi isiniin haa fadhu. Amiin. Aboo diinii duniyaa rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Aboo ramadaana kana galmeen teessan hundi gartee ta tujjaarummaa rabbi isinii haa godhu. Kan fuudhin illee jaartii saalih rabbi isinii haa kennu. Tan heerumin illee jaarsa aliyyi rabbi isinii haa kennu. Jaarsa akka aliyyi rabbi isinii haa kennu. Aboota gartee hin heerumin jaarsa akka Aliyyi Rabbi isin haa kennu. Yaa obboleessa kiyya ka hin fuudhin duuba gartee Rabbiin gartee jaartii Saaliyaa taakka Faaximaa taakka Khadiijaa taakka Hafsaa Rabbi isin haa kennu. Aboo Rabbiin gartee ni'imaa Rabbi isin haa badhaasu. Aboo obboleeyyan kiyya gartee kan biyya adda addaa keessa jirtan, ka dheebuu biyyaa qabdan, ka dheebuu haadha abbaa qabdan, ka haadha abbaa caayaa teessisuudhaaf gartee biyyaa baatan hundaa'uu warra haadha abbaa caayaa teessisu Rabbi isin haa godhu. Duuba obboleeyyan duutee gartee akka kiyyaatitti haati tee fuula Rabbii jirtu, Rabbiin gartee haadhatee jannataan si haa qanaaniisu. Yaa obboleessa kiyya tan haadha abbaan keessan gartee fuula Rabbii jiru hundaa'u haadha abbaa keessan jannataan Rabbi isin haa qananiisu. Yaa tan dhaltee araasii jirtu, Rabbiin ilmaan kee ilmoo saaliha gartee Quraan haffazu takka Bukhaarii Muslim Rabbi si haa godhu. Yaa obboleettii tiyya gartee tan rakkattee rakkina keessa jirtu, tan rakkoon garagaraa itti jirtu, rakkoon miskiinummaa, rakkoon fayyaa, rakkoon gartee bultii, rakkoon gartee jiruudhaa itti jirtu, jireenya gaarii Rabbi isin haa jiraachisu. Hayaatan xayyibaa Rabbi isin haa jiraachisu. Ramadaana kana gartee warra soomanee umrii guutuu gartee kheyriidhaan gartee walitti deebu Rabbi nu haa godhu. Warra Ramadaana kanarraa gartee Ramadaana kana gartee facaafatee nagayaan gartee muratu Rabbi nu haa godhu. Akkasuma gartee warra gartee Rabbiin gaaf tokko janduuba gabricha Rabbiiti maal jee jan beeytanii? Yaa Rabbi jee jan. Kophaa bahee xarafa bahaaraa dhaqee akkana jee janduuba. من عصمي يا ربي جيجن، من عصمي من عندك يا علام الغيوب. يا ربي غي مكان كي يخون سبرت تديرو اينيو، يا منافقا نانجتمو، يا كفار تيچنا نانجتمو، يا مؤمن تيچ، يا قبر خيا نانجتمو، يا خجبا خيا نانجتمو، يا غرتي منافقا نانجتمو ميلان. Yaa Rabbi maqaan kiyya kun si biratti eenyu je'ee duuba boohee jedhan. Xarafa bishaan baharaa dhaqee boohee Rabbitti boohee jedhu. Yaa obboleettiiti, yaa obboleessa kiyya, maqaan kee Rabbi biratti eenyu akkate atiif gaafadhu, waan biraatii miti. Yaa gabrittii Rabbii ta'uu feetamo, yaa gabrittii shayxaanaa ta'uu feete? Yaa obboleettiiti, yaa obboleessa kiyya, lakkii wahuma lama. Gabricha Rabbii taanaan wallaahi akka gabrichi Rabbii sirraa haajamuun garte akka Rabbi si jaalatu Ramadaana kana keessa toobaa deebi. Gabrittii shayxaanaa taanaan Ramadaana kanallee dhiisi firra. Rabbiin immoo gabrittii Rabbii, gabricha Rabbii Rabbi nu haa godhu. Wallaahi gabricha Rabbii Rabbiin nu haa godhu. Aboo Rabbi rahmata nu haa godhu. Obboleeyyan, Rabbiin dhukkuba amma nu buuse kanallee Rabbi nurraa haa kaasu. Wallaahi Rabbiin dhukkuba kana Rabbi nurraa haa kaasu. Duuba gartee bakka jirtanirraa ibaada jabaadhaa. Isin shawwadii yaa dardara, yaa dubartii, addunyaan xiqqoodha, wallaahi xiqqoodha addunyaan. Guyyaa gartee irraa deemtu guyyaa qiyamaadha, guyyaa maqaan kee duuba gartee janaaza si jijjiiramu, guyyaa gartee haati tee sin fayyadne, guyyaa abbaan kee sin fayyadne. يوم لا ينفع ماله ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Guyyaa firaa yaa obboleettitii, Ramadaanni kun Ramadaana akhiraa sii ta'uun mala. Ramadaanni kun kan gartee ati Rabbii wajjiin gartee itti walitti araaramtee jannata bitattuun ta'uun mala. Ramadaanni kun yookaan immoo gartee ka akhira ati duyda addunyaa gubbatti gartee lammada ittiin hin deebine ta'uun mala. Ramadaanni kun ka akhiraadhaa kan gartee ati lammada addunyaa irratti ittiin gartee Ramadaanan soomanne ta'uun mala. Ramadaana kana saammadhu yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettiitii. Ramadaanni hundinuu gartee dalagaan ilma namaa cuftinuu gartee abbaadhaafi. Galata gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Ramadaanaadha immoo kophatti gartee anaa fi jee duuba gartee dubbata Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له غفر له ما تقدم. Aboo gartee diliin ati gartee laaqqataadhaa baatii 11 guutuu diliidhaan gartee balleeffamaa turre, nama hamataa turre, obboleessa keenya cirree nyaataa turre, salaata gartee salaataan turre, Rabbii keenya irraanfataa turre. أحسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Aboo osoo oodiitiin godhamin yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettiitiyya, osoo hisaabni gartee kee takka takka galmeen sitti hin baafamin Ramadaana kana keessa toobadhu yaa obboleettiitii, yaa obboleessa kiyya. Dabrin wahuma lama yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettiitiyya. Lameen gartee ati warra Jibriilii fi Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam rahmata irraa haa fageessu jedhanii abaaran san keessa takka tahu, yookaan immoo warra gartee lubbuu isaa jahannam irraa bitee araarama Rabbii barbaadee rahmata Rabbiin godheef irraa ta'u kana walii filadhu. Obboleessa kiyyaa, obboleettitti iyyaatu ni beeyta. Wallaahi addunyaan sin shawwadin, addunyaan biliciliciin addunyaa sin shawwadin yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettiitiyya. Wallaahi yaa obboleessa kiyya, osoo addunyaan waan gaarii taate bar Rabbiin rasuula Rabbiitiif kannaa bar. Osoo addunyaan silaa faayidaa qabaate rasuula bar beeleysee agabeessee bar akkasitti hin cinquu bar. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, toobat deebi'i. Yaa obboleettii tiyya tan mana keessa teessee gartee akka feete taatu. Wallaahi wabillaahi gartee dalagaan ati dalaytu. Dalagaan an dalagu, dalagaan nuti dalaynu Rabbi jalaan nu kattu wallaahi. Takka takka galme irra nu kaama duuba garte. Fiduuf teenya ja Rabbiin duuba guyyaa qiyamaadha. Osoonii fi gartee misqaala zarrallee taate. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Wanni ati dalaydu, wanni an dalagu takka takkatti duuba obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, Rabbi biratti duuba katabamtee jirti. Asirra si taa'a, asirra na jiraa bara obboleessa kiyya. Mee if haa hisaabnu. Mee kara biraan dhaqin erga arraan tana bari'e. Mee ibaadaan an Rabbii kiyya gabbare hangam takka? Lubbuu tiyya immoo hangam takka hin gabbare, Rabbii kiyya hangam takka hin gabbare jee if gaafadhu yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Mee hangam takka hin garte Rabbii fayyaa sii kanne. Ni'imaa isaa nyaattee, ni'imaa isaa dhuyde. Ni'imaa isaa nyaannee, ni'imaa isaa dhuyne. Dandeettii isaatiin duuba gartee fayyaadhaan bobbaanee galle. Mee dubbii ajaa'ibaa, dubbii ajaa'ibaatiin isinii hima. Wallaahi yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Gaaf tokko duuba Abaa Ibraahim Abaa Isaaq namni ja'amu magaalaa guddittii Iraaq tan lammaffaadhaa Basraa keessatti duuba subhaan duuba ummanni magaalaadhaa guutuun irra wali qabame, yaa Abaa Ishaaq, yaa Abaa Ishaaq, du'aayi Rabbi halkanii guyyaa ni kadhanna, halkanii guyyaa duuba gartee Rabbii keenya boonya, Rabbiin maaf nuuf hin qeeballe jedhaniin duuba. Mee dhaggeeffadhaa obboleettii, yaa obboleessa kiyya. Halkanii guyyaa bar Rabbi boonya. Du'aayin teenya deebisaa dhabdee maali sababni jedhaniin duuba. Kana duuba wallaahi yaa gabroottan Rabbii jeen, lubbuun teeysan, onneen teeysan waa 10n duutuun shakka sababaasanii Rabbiin du'aayii teeysan duuba isinirraan qeeb. Ilaali yaa obboleessa kiyya, obboleettii. Sababni gartee du'aayin teeysan ittiin hin qeebalamne, sababni gartee deebisaa ittiin dhabdan lubbuu teeysanii waa 10n du'e jecheen duuba. Takka takkaaniin siimaa dhaggeeffadhu yaa obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Jalqabni dura Rabbii keeysanitti ni amantan. Walaakin haqa Rabbiin eeydanii jecheen duuba takkaffaa. Rabbii keeysan ni beeytan. Walaakin haqa Rabbiin eeydanii jecheen duuba, subhaanallah. Lammaffaan rasuula ni jaalattan. Walaakin sunnaa isaa lakkiftee sunnaa isaa jalan deemtu ati. Sunnaa isaa jalan deemnu. Eenyu keenya sunnaa rasuulaa ka quba qabu yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya? Sunnaan rasuula akka nuti itti jirru kana. Rasuula jaalachuun kana. Haala kanaani rasuula jaalachuun yaa obboleettii tiyya, yaa obboleessa kiyya. Mee if gaafadhu yaa obboleessa, gaafadhu. Qur'aana ni qaraatan. Qur'aana halkanii guyyaa ni qaraatan. Duuba ittiin daleeydan. Eenyu keenya ka Qur'aana qara'u jiru mee? Eenyu keenya Qur'aana qara'u jira? Eenyu Qur'aana sanuu gartee itti dalagu jira duuba? Afraffaa ni'imaa Rabbiin nyaattanii dhuydan, uffattanii bobbaatan, walaakin duuba gartee Rabbii keeysan duuba galatan galchitan jee duuba. Shanaffaa shayxaanni adawwii teenya jettan, duuba waan inni isin itti ajaje hunda takka takkatti ajajamtanii fi daleeydan jee duuba irraan diddanii. Adawwii teenya garuu waan inni isiniin jee hunda ni daleeydanii jeen duuba gartee. Jahaffaa jannata ni barbaaddan. Kasii obboleeyyan kiyya. Jannata ni duuba jannataaf ni daleeyna. Jannataaf hin daleeydan jee duuba. Torbaffaa, jahannamni dhugaa tahuu ni beeytan, ibiddi akka jiru ni beeytan. Allahumma ajirnaa minan naar yaa Rabbi. Amiin yaa Rabbi. Ibidda san duuba gartee hin dheeysitanii hin sodaattan jee duuba gartee. Saddeettaffaan hoo jennaan ni dhaggeeffadhu. Irriibarraa yeroo dammeeytan, hogga dura irriibarraa kaatan, eeybii namaa gagguurtan, obboleeysa fuutee nyaatta, obboleeysa qaltee, eeybii obboleeysaadhaatiin biizii taana duuba obboleeyyan kiyya. Eeybii teenya irraanfattanne. Miilaan. Eeybii obboleeysaa haasooyna, eeybii teenya dhiifne. 10ffaan tami duuba? Ni obboleeysa kee haadhatee obboleetii teeysan geessitanii laadii keessa keeysanitti cuftan. Walaakin irraan barattan jedhu. Tanaaf lubbuun teeysan waa 10 kanaan duute jecheen duuba. Dhugaa wallahi. Tanaaf rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ummata kiyya keeysaa zamana maayyii ni dhufa je. Yuhibbuuna khamsan wa yanzawna khamsa. Ummata waa 5 jaalatu. Ummata waa 5 irraanfatutti ummata kiyya keeysaa dhufa je obboleeyyan kiyya duuba. Ummata addunyaa jaalatu kan akhiraa irraanfatu. Kan addunyaa jaalatu kan akhiraa irraanfatu. Kan jireenya zalaalam jiraachuu barbaadu yaa obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Tan du'a irraanfatu. Mee ilaali. Warra gartee sadaffaan warra maallaqa jaalatu, qabeenya jaalatu. Kan immoo gaafii hisaaba guyyaa qiyaamaadhaa san dagatu. Ummata gartee fooqii ijaarratuu barbaadu, ijaarratu, kan jireenya qananii barbaadu, kan hammeenya irraanfatu. Ummata dilii jaalatu, haa tawbaa irraanfatu, ummata kiyya keeysaan dhufa jee Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Eenyu duuba sun ana moosii? Kabiraati yaa obboleettiitii yaa obboleessa kiyya. Anaa fi si baanaa bar Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kabiraatii mitii bar. Ummanni gartee qananii jaalatu. Kan du'a irraanfatu. Kan dilii jaalatu, ka tawbaa irraanfatu naa fi si baana. Kabiraatii miti. Duuba jee Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa ummanni akkasiisan dhufe, ummanni waa shanan kana gartee jaalatu ka waa shan irraanfatu san hogga dhufe, Rabbiin waa sadiin isaan fattana jee duuba. Sakharaatal mawtiidhaan isaan fattana jee duuba obboleessa kiyyaa obboleettiitii. Du'a teet irratti rahaan qabdu ati sakharaatal mawtiidhaan fattanamte obboleettiitii yaa obboleessa kiyya. Lammaffaan duuba Rabbiin waa sadiin isaan fattanuun oolu sakharaatal mawtiidhaan talammadaadhaa duuba obboleessa kiyyaa obboleettii tiyya. Dhukkuba isaan quban qabne, dhukkuba fayyi hin taane gartee itti buusu malee hin taane. Tana if laale obboleessa kiyya. Haa if laallu. Dhukkubni biyya gartee addunyaa girgireessaa jiru tun bar sababaa gartee nuti waa shan jaalannee waa shan irraanfanneeti Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jechaa jiru. Dhukkubaan nu fattanuun, koronaa buusuun, HIV dhaan nu cinquun. Waan biraa seete kanaani duuba. Tana duuba faayidaan isii. Sadaffaan duuba mootummaa isaan hin beeyin. Mootummaa gartee hamaa. Mootummaa isaan gartee ofirraa kaasuu hin dandeenyeen duuba gartee Rabbi isaan fattane jee obboleessan. Mee dubbii ajaa'ibaa if laale, if laale yaa obboleettii yaa obboleessa kiyya. Tawbadhu deebii karaa Rabbii keetiidha wallaahi. Gaaf tokko ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Jibriiliin akkana jee duuba. Yaa Jibriil, Erganan addunyaa tanarraa galee sa'atii addunyaa tanarra ni buutaa jeen duuba obboleessa kiyya. Erganan addunyaa tanarraa galee sa'ati na boodaan duniyaarra ni dhuftaa jeen duuba. Hoggu kana Jibriil ergamaan Rabbii erganiin addunyaarraa galee booda duniyaarra sani dhuftaa ana boodaan jennaaniin ee hoggu afuriin dhufaa jee duuba Jibriil. Hogganiin afraniin an dhufu takkaffaa si boodaan walqixxummaa fi haqan addunyaa tanarraa fuudhuu dhufa jee duuba addunyaa tanarra. Haqaa fi walqixxummaan fuudhuu dhufaa jee duuba adlii. Lammaffaa hoo jennaaniin bara kan addunyaa tanarraa fuudhuu dhufa jee duuba. Jirtii bara kaan yeroo ammaa adliin jirtii haqni jira. Fuudhamte moo hin fuudhamne? If laali yaa obboleessa kiyyaa if laallu. Sadaffaan hoo? Sadaffaan ka Jibriil addunyaa tanarratti bu'u qaanyii dhalarraa fuudhuuf hin dhufa ajee duuba. Qaanyiidhan dhalarraa fuudhuu dhufa. If gaafadhu yaa obboleettii tiyya. Tan akka feete taatu addunyaarraa. Tan qaama kee duuba gartee jahannamirraa ittisi yaa obboleettii tiyya. Rifeensa qulla deemta. Boodummoo gartee utubaa jahannamii fannifamuu teessa duuba yaa obboleettii tiyya. Mee ifa alaallu qaanyii qabnaa dhalaan ammaan tana jirtu. Fuudhamtee moo fuudhamne duuba? Fuudhamtee moo fuudhamne? Sadee kun ni jira amma. Barakaan ni jirti. Bar zabana duraaniidha. Qamadii takkittii facaafamtee bar nama meeqa nyaachisaa bar. Mataa boqqoolloo tokkoo bar meeqa asheetaa bar. Jirtii duuba tun. Tan maayyiidhaa duuba tanii maayyiirra buuje. Qur'aanan fuudhuu dhufa jee duuba. Qur'aanan addunyaarraa fuudhuu dhufaa jee duuba. Qur'aanni hoggaati bante. Yaa obboleessa yaa obboleettii tiyya. Hin jiru waraqaa adiidha jechuu. Waraqaa adii qur'aana waan jira addunyaarraa hin fuudha jee duuba. Takkittii tana hafe yaa obboleessa yaa obboleettii tiyya. Tan biraa taatee eeggattu tami duuba. Yaa obboleeyyan kiyya. Addunyaan sin shawwadii yaa dardara. Yaa dubartii addunyaan sin shawwadiin. Wallaahi addunyaan sin shawwadiin. Guyyaa addunyaa tanarraa deemtu dhufa duuba. Guyyaan sun duuba ramadaanni kun ramadaana aakhiraati addunyaa tanarra sii ta'uu mala. Tarii immoo halkan edanuu guyyaa addunyaa tanarratti hamaayyii sii ta'uu mala. Bakka jirturraa toobaa deebi. Bakka jirturraa gara rabbii keetii deebi. Toobaa ramadaanaa qofa jecha toobatte osoo hin ta'in toobaa qulqulluu deebii gara rabbii keetii. Yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii tiyya. Sattaradhu gama kee rabbii keetii deebi. Duuba obboleeyyan kiyya. Rabbiin gartee waan isin yaaddanis rabbi isin haa qeebalu. Maayyii irratti duuba inshaa Allah du'aa isinii godheetiin adda baana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آتنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الفاسقين ونجنا برحمتك من القوم الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفرني فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار. اللهم اتقنا من النار ارحم الراحمين. يا ذا الجلال والاكرام. ربنا عملنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجميع ارحم الراحمين. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك استغيث، اصلح لي شأني كله ولا تكلينا نفسي طرفتين يا ارحم الراحمين. يا حي يا قيوم، يا رب وبلينك يا غركت يا رب ركنا خيسا باس، يا رب دكوبا خنا يا رب نور خاص، يا رب دكوبا خنا يا رب نور خاص، يا رب دبما مسلمة هم يا رب فيس، يا رب ركتا مسلمة ركنا خيسا باس، يا رب دما مسلمة ايد الراهق، يا رب رلتا مسلمة يا رب نو قدس، يا رب دعاء مسلمة عند يا رب نو اراميف، يا رب ور رمضان خنا رامل كاو يا رب نو قد، يا رب ور ابارس جبريل في ابارس رسول الله رجراتو متي، يا رب ور دبو اساني غرتي جهنم الرابط يا رب نو قد، يا رب ندندي ساتي رحمة خيتي نلال، يا رب جر رحمتاتي يا رب نلال، يا رب جر رحمتاتي يا رب نلال، يا رب ندندي ساتي غرتي بركه يا رب نغيس خاي، يا رب ندندي ساتو ما نورارم بحق رب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يا عزيز يا كريم يا الله. ما جرت دوبا وبلينكي ان شاء الله تنبود بيجي جودي جامو ان شاء الله شير امي سنيف غونه بيجي سنرتي غرتي ان شاء الله بلينا نور كتني لايفي ما يدا دوبا غرتي تا لما دادا اچرتي سني دفنا فولو غودا شير غودا ان شاء الله وبلينكي برانغا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.